Guddina dinagdee bilisaa ijaaruun biyyi keenyatti jirtu milkeessuudhaa fi akka naannoo Oromiyaatti hojii bal'aatu hojjetamaa jira jedhan hoogganaan biiroo galii Oromiyaa obbo Tasfaayee Tulluu. Milkaa'ina hojii kanaatii fi raawwiin kurmaana jalqabaa bara hojii bara 2018 harka dhibba keessaa 97.4 milkeessuun waan gaarii ta'ee guddina dinagdee fi baay'ina uummataa naannoon Oromiyaa qaburraa kaasnee yoo ilaalle garuu hojii guddaa kana caalu hojjechuutu nu hafaa jedhanii biyyi keenya Itoophiyaan guddina dinagdee amma qabattee jirtuun dinagdee bilisaa ijaaruu jettee hojjechaa jirtuun naannoon Oromiyaa guddina sochooftummaa dinagdee olaanaa qabduun hojii guddaatu nu eegaaf kuni hubatamee hojjetamaa jiras jedhu obbo Tasfaayee Tulluu. Bilisummaa dinagdee kan jedhu san mirkaneessuudhaaf kan hojjechaa jiru. Fakkeenyaaf bara darbe Oromiyaan taaksii naannoo ishii keessaa sassaabden baashii Oromiyaan barbaachisu keessaa dhibbantaa 64 uwwisuu dandeenyee jira. Bara kana immoo dhibbantaa 72 uwwisuudhaaf karoorfannee hojjannaa jechuudha. Egaa bilisummaa dinagdee mirkaneessuu jechuun isa kanaa jechuudha. Dhibbantaa 70 kana immoo 72 kana gara dhibbantaa 80-90tti gaafa bunne immoo dhugumaayyuu dinagdee walabummaa qabu mirkaneessuu keessatti gahee guddaa qabaa jechuudha. Waan kana ta'eef kana milkeessuudhaaf kan hojjechaa jirru kana milkeessuudhaaf immoo humni dinagdee taaksii galii burqisiisuu dinagdee naannoo keenyaa immoo kana nu dandeessisaa amantaa qaba jechuudha. Siyaayinaa fi milkaa'ina hojii galii walitti qabu malu hojjechuudhaa fi guddina teeknooloojii addunyaan irra ga'een akkaataa hojii keenyaas sanaan wal simsiisuudhaa fi karoorfannee hojjechaa jirraa kan jedhanii kanaafis kafaltoota gibiraatii fi haalli mijataa akka jiraatuuf hojii bal'aa jalqabneerraadhaanis kaasu. Karoora misoomaaf qabame milkeessuudhaa fi dhimmi naamusa hojiitii fi humna raawwachiiftummaa cimsuu murteessaa ta'uu isaatiinis kana irrattis hojiin hojjetamaa jiru guddaadhaa jedhu obbo Tasfaayeen. Bakkee hanqinni jiru kanatti bakkee hanqinni humna raawwachiisummaa jirutti leenjii kennuutu irra jiraata. Kan adda baafannee jirra. Leenjiin kennina. Bakkee hanqinni humna namaa jirutti immoo akka naannootti bulchiinsa mootummaa naannoo faana waliin dubbachuudhaan haalli mijeessine jira waan ta'eef humna namaa bakkee hanqinni jirutti humna namaa ni guunna. Bakkee galteewwan adda addaa hanqinni jirus akkasumas hanga humni naannootii fi humni biiroo danda'een galteewwan kanas guunnee hamma danda'amaa ta'etti humni raawwachiisummaa magaalaaf magaala jidduu jiru godinaaf godina jidduu jiru aanaaf aanaa jidduu jiru akka inni wal fakkaatu gochuudhaaf tattaaffii gochaati kan jiru. Dhimmi galii walitti qabuudhaan dhimma biiroo galii qofaatu hin taane dhimma qooda fudhattootaa hundaa fi qaama mootummaa ta'uun isaa hojii bu'aa qabeessa damee kanaan akka hojjennu nu gargaaraa jira jedhu obbo Tasfaayeen. Kabajamoon pirezidaantii irraa kaasee hooggantoota naannoo keenya irraa kaasee hooggantoonni naannoo keenyaa hundi isaanii yeroo hojiidhaaf godina deeggarsaaf magaalaaf gadi bu'an galii akka hojii ijoo tokkootti qabatanii kan bobba'anii jechuudha. Kanaaf kuni karaa tokkoon ilaalamuu danda'a. Karaa biraatiin garuu akka biiroo keenyatti immoo maaltu jira jennee hoggaa ilaallee dakaa kaasee hanga gadiitti koomitimentiin hooggansaa fi ogeessa bira jiru gaariidha jennee fudhachuu dandeenya.